fi meetikkoon waajadha waa'ee goota kiyyaa meetikkoon waajadha waa'ee biyya kiyyaa baaliyyoo Baaleenis kan keeti siyaa Oromiyaa Baaleen gadi na hin dhiiftu ammanatti dhiyaa Soofu mariin deemee ka'ee yaadaan laala biyya shee kanaa Huseen kijibni haraama walaabuunis ga'ii waanan sitti dhaama ilmaan teenya falaa achitti wal waama gaarreen Baalee baanaa gadamsatu taala jeedala diimtuu fi kan akkan yaala qamadiillee qonnaa garbuunis asheete biyya goota hedduu nu Baalee maal seete biyya goota hedduu nu Baalee maal seete goota maddisiisuun dachee seenaa qabu kan bu'uura ta'e adaawwiin akka cabu kan iccitiin nyaate nurraa qoluuf yaaddoo awwaala iccitii Haaji Adam Saaddoo awwaala iccitii Aadi Adam Saaddoo goota maddisiisuun dachee seenaa qabu fakkeenya yoo fudhe jeneraal Waaqoo Guutuu lafeen lafaa gadi lafti na haafuutu qaamaan dhabamullee maqaan lafaa oli dhaantisaa yoo maraa lammii keetii loli Oromoo Arsiitii Raayituu Baaleetii gosti dhalootasaa ol qabdee gaqqabdee yoo laalte seenaasaa goota baddaa Baalee kan ija barbadaa isaan gurra baasan ijoolleen abbaa gadaa ummata Oromoof kan badhaatan madda kanneen fa'a dhabnee duuti haa baddu har'a ganda Odaa jedhamtutti dhalatee guddatee aanaa Madda Olaabuutti kan inni dhalatee fincila gabrummaa magarsituu goota dhugaa badee kutannoon soqatu kan rasaasa takkaan xiyyaara qolatu leenca dhugaaf ciichee diina isaa salphisu kan seenaa dalagee dhalootaaf hambisu kan seenaa dalagee dhalootaaf hambisu gaafa tokko hin boqonne Waaqoon qabsoo irra rabbii gaditti hardha maqaa gootaan jirra rabbii gaditti hardha maqaa gootaan jirra harka kennuu hin beeknu hundee teenne irra kaleessa osoo isaan qabsaa'uu baatanii bineensonni sunniin qaatanu nyaatanii dibaabee isaanii nurratti golkanii akka nu jiraannuuf kan diinaan morkanii akka nu jiraannuuf kan diinaan morkanii har'a duutiin ooltu Waaqoo fa'aa dhabne galma isaanii jaannata haa ta'uuf kadhanne galma isaanii jaannata haa ta'uuf kadhanne waa'ee goota keenyaa waa xiqqoon dubbadhe waa'ee Waaqoo Guutuu yoom dubbadhe tan fide waa'ee goota keenyaa waan xiqqoon dubbadhe waa'ee Waaqoo Guutuu yoom dubbadhe tan fide qaamaan dhabamtullee atinuu fakkeenyaaf nuti ijoolleen Oromiyaa hedduu si jaallanna nuti ijoolleen Oromiyaa hedduu si jaallanna siidaan kun si ibsa maqaa keetiin dhaabbame siidaan kun si ibsa maqaa keetiin dhaabbame qixxee magaalaatti dungoo si godhanne siidaan si ibsaaree yaa gootota goota ati ilma abbaa gadaa waa kennaa tuffatta ati ilma abbaa gadaa waa kennaa tuffatta raajiidha kun immoo baay'ee dinqisiisa asxaa Odaa keenyaa fakkeenya mul'isa asxaa Odaa keenyaa fakkeenya mul'isa kan kana ijaartanii yaa ilmaan Oromiyaa galatoomaan jedha rabbi isiniif haa kennu umrii hedduu fayyaa rabbi isiniif haa kennu umrii hedduu fayyaa galatoomaa waan na dhaggeeffattanii walaloo cooba kalaqa sammuu ogummaa barruu bilchaataa durdubee seenaa isaa akka galoo galaanaatti hangalaasu jechoota anamma akkam ijoollee Oromoo nagaa keessanii nagaa gootee lafa rabbii anamma naan gara jeetaan gara Itoophiyaatti akka itti galu akkuma agarfamatti gara Itoophiyaatti jechuudha isinii bilaanyi gaa'is rakkadhaaga warri gisee Itoophiyaa uftan uqqattanii amma biyya umbaa gisee ufta furdattanii bifa jijjiirtanii fuula dilbii isin irratti baasee garaan dilbii isin irratti baasee mataan akkanatti ofirratti tuultanii galtanii gaafa immoo Itoophiyaa torban lama teessan handaqqoroomni itti roobe fakkaattan yaada keessa an jechuudha an laal wala mataa
Mataanis kanuma dhufeen afaan bal'innis kanuma dhufeen qal'innis kanuma dhufeen mataa gabaabbinis kanuma dhufeen ittiin qannasne irraan qannasne bifa bicha xiqqoo addaa dhiyaate kireemii dibatte yammalee akkuma dhufeen hangalaa jiraan akkuma dhufeen garuu birriinan qabaa galata rabbii kafanan qabaa godhadhee kafana muka eetan galee sini galee alama oduu akka namaa isa furdadhee gabbadhee mataas guddifadhee galee yoo Itoophiyaatti galee chaampuudhaan asitti fayyadamu achi hin jiru asii galuuniif kunoo kiiloon dubrummaa kiyyaa'uu mazananii qabna sinaan jedhanii amma kunoo cikichiqi irra jirra goola maaltu cikichiqee nageessana ganaa wanni umbaafti buree deemee kiiloo cammaree birrii kaffalu maaltu nageessana mataan keessa akkuma Itoophiyaa ofitti jira qayyarras bifa sin qayyaramne anis akkuma Itoophiyaa ofitti jira qal'oo akkuma Itoophiyaa of booda nan deebi'e waan ta'eef jarri kun iseen deebi'e maal Itoophiyaa nyaanni hin jiru maaf akkanatti huqqattee maal taatee maaltu godhe gurraachina dhaabee Itoophiyaan duraan gurraachina yoo biyya umbaa humna yaaddaana malee hin beeka jechuudha gabbina akka waan midhaan hin qabne gulan maaltu Itoophiyaa tuma arrabsiisuu na keessa leeshinee Itoophiyaan asaatti baasaallሁ ማለት አሁን እኔ ልክ እንደ ኢትዮጵያ እንደመጣው ነው ያለሁት ጅስሜንም ምኔንም አልቀየነስኩም አልቀየርኩም አልፈኩም ልክ እንደ ከኢትዮጵያ እንደመጣው ነው ያለሁት ማለት ነው አሁንን በኋላ ከተቀየርኩትና ኦፍሬ ምን ብዬ ጸጉር ቀጥዬ ምን ብዬ ከገባሁት 2 ሳምንት ኢትዮጵያ ውስጥ ከተቀመጥኩት እንደዚህ አይመቸኝም ምን ያውቃለሁ በኋላ ደግሞ ዝናብ የዘነበበት ዶሮ መስዬ ከምመጣ አሁን እንደዚህ ሆኜ ኢትዮጵያ ሀገሬን ገብቼ እንደዚሁ መመለስ ካወራ አይለኝም ተመስገን ፈጣሪ በሰላም ከሀገሬ ያበቃኝ akkasichu barbaade tani warri hudduu guddiftanii mataa boqoo guddiftanii garaa dibbee gootanii mataa cirgee gootanii gara beekasa itti galtanii booda qayyarabtanii uftan raasaachuu guddaa ana nan galchu ruuzii wambaati sirritti